Haleellaa TPLF'n lammiilee Affaariif naannollaa Raabuqqaaniif deeggarsi gahaan taasifamaa kan jirre himameera. Miidiyaaleen lixa ololaa fi oduuwwan sobaa tamsaasanii dhaga'antummaa biyya isaanii keessatti qaban irrachaa jiraachuun himameera. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qindeessinee isinitti himna. Turtiin keessan waliin haa ta'u. ጦርነት ምንድነው? የፖለቲካ ፍላጎት የመጨረሻው መጫኛ የመጨረሻው ፍላጎት ማሳኪያ መንገድ ነው። ያሁኑ ኢትዮጵያ የትናንትናውን ቲፒኤልኤፍ ሳይሆን የዘመነውን ቲፒኤልኤፍ ለመሸከም ጫንቃው አይችልም። አሁን ማሸነፍ መሸነፍ ሳይሆን የፖለቲካል እኩይ ዓላማው የሚሳካበት ጭላንጭል መንገድ እንኳን የለም። ተቀይሯል የኢትዮጵያ አውድ። በእያንዳንዳችን መስዋዕትነት ላይ በእያንዳንዳችን ጥረትና ትጋት ላይ ኢትዮጵያ አሸንፋ ትቀጥላለች። ሴክተር barnootaati fi maallaqa dabalataa deeggarsa taasisuun akka barbaachisu pirezidaantii Saalawarq Zawudee himanii jiru. Pirezidaantii Saalawarq Zawudeen walgahii barnootaa idil-addunyaa irratti argamuun haasawaa baniinsaa taasisaniiru. Walgahii kana pirezidaantii Faransaay Emmanuel Macron fi Daayirektera olaanaa UNESCO Adri Azulaayitiitu waliin qopheessan. Pirezidaantii Saalawarq karaa toora intarneetaa argamuun haasawaa taasisanii damee barnootaa irratti hojiin investimentii dabalataa akka barbaachisu himanii jiru. Dabalataanis akka walitti qabdu koomishinii barnoota idil-addunyaa ta'uu isaaniitti damee barnootaa gara fuula duraatiin dubartoota hunda keessattuu sababa waraana Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiruun dubartoota Itoophiyaa miidhamootaan akka fayyadamuuf kan carraaqan ta'uu pirezidaantii Saalawarq himaniiru. Waajjira pirezidaantii irraa odeeffanne. tokkoon lammii Itoophiyaa mirkaa'ina biyyaaf qooda akka qabu ministeerri muummee Abiy Ahmed himanii jiru. Ijaarsi biyyaa bu'aa carraaqqii waloo akka ta'es ministeerri muummee Abiy Ahmed himanii jiru. Ministeerri muummee fuula miidiyaa hawaasa isaanii irraatiin ergaa dabarsaniin carraaqqii waloon kun bifa qindaa'een itti fufuu qabas jedhanii jiru. Haleellaa gareen TPLF baneen lammiilee Affaarii fi naannoo Raabuqqaan deeggarsa gahaan isaaniif taasifamaa kan jirre himanii jiru. Koomishiniin hooggansa sodaa balaa federaalaa gama isaatiin buqqaatota kanneen dhiyeenyatti hordofaa jiraachuu himuun hanqinoota jiran furuuf hojjechaa jiraachuun himamee jira. Fayyeera Margaa dabalata qaba. Lakkoofsaan 50 kan ta'an lammiileen naannoo Affaarii fi Ollaa irraa garee shororkeessaa TPLF'n haleellaan irratti banamee tasaqee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'e. Naannoo Affaar ganda Daargeeraa buufata qubannaa yeroo Ibaayee Waadal keessatti walitti qabamanii argamu. Haleellaa garee shororkeessaa TPLF'n irratti banameen lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'an kunneen miidhaan cimaan isaan irra qaqqabu dubbatu. Wallarkuy በ15 ቀኔ ነው የወጣሁት. Mana kootii ba'ee guyyaa 15ffaatti nda'e ergan as dhufee wanti arganne hin jiru. Yeroo mana keenya baanu akka tasaa waan ta'eef lilmoollee fudhannee hin baane. አይነ በስር ሰዎች አባቶቻችንን ዘግተንባቸው መጥተናል። namoonni hedduun abbootii keenyatti cufnee dhufne isaan rakkoo keessa jiru. Erga gara kanatti dhufne dubartoonni 3 hanga 4 daanii jiru. kan daanis akkasumaan dirree irrattidha. ጁምአ ከቀኑ 6 ሰዓት ነው ምሳል በላን ምን አላልን በቃ ልጆቹም እንዴት ተሰማሩ ጁማን ጉያ ሰዓ ጃአ ቱሬ ላቀንስ ተኤ ዋን ብሮ ኦሶ ሂነርገቲን ኢጆሊን ኬኛስ አክሱመቲ ገረ ወራና ዲመን ረሳስኒ ሄዱን የሮዶኮ ወይገሉ ሄዱ ሪፈኒ mana keenya osoo humaa hin fudhatin harka duwwaa baane ijoolleen keenyas bakka bakkatti bittinnaa'uun nuti immoo kunoo azirra qabeenyaan keenya manceera namoota kaan gorra'aa kaan ammoo ajjeesaa turan reeffi jiraanuun jedhu nuti garuu eenyu akka du'ee fi eenyu akka jiru hin beeknu. Buufata qubannaa Ibaayee Waadal keessa namoonni 50 ol ta'an kan jiran yoo ta'u buqqaatonni kunneen biyyattii keessatti nageenyi waaraan akka dhufuuf gartuu kanarratti tarkaanfiin fudhatamuu qabaa jedhaniiru. Buqqaatonni qubannaa yeroo keessatti argaman kunneenis deeggarsa gaas argachaa akka hin jirre dubbatu. እንደምታየው ህዝቡ ይሁሉ ህዝቡ የምታየው ከዛ ተፈናቅሎ ወጣ ነው ግማሹ ህዝብ akkuma ilaaltan ummanni kun hunduu buqqa'ee kan gara kana dhufedha. Ummanni walakkaan yeroo nyaata argatu kaan immoo hin argatu. harka dhibba keessaa yoo baay'ate harka 20tu nyaata argata. Baandi bijaamaan ወጣሁት bijaamaa tokko qofaan mana bahe qabeenya keenya hundumaa dhisneetu baane buddeen tolcheen ture isallee usoon ijoollee kootiif hin fuudhin dhukaasni nurratti banamnaan dhiiseen bahe erga dhufnees wanti arganne tokkollee hin jiru.
Naannoo Affaaritti qindeessaan komaandi poostichi firaa Abduu Muusaa Huseen naannichi hanga humna isaatii deeggarsaa isaa jiraachuu ibsuun dhaabbileen deeggarsaa idil addunyaas deeggarsa taasisuu qabu jedhan. እኛ እንደ ክልል እንደ ኮማንድ ፖስትም ለነሱ የሚገባውን ነገር በሙሉ እዚሁ እንዲያገኙ ነው ጥረት እያደረግን ያለ ነው nuti akka naannootti deeggarsa isaan barbaachisu hunda asitti akka argatan yaalii taasisaa jirram kanaaf deeggarsi kun immoo kan eegalu waan nyaatan waan dhugan yaala fayyaa akka argatan taasisuudham hanga ammaatti naannoon waan humni isaa danda'e hundumaa taasisaa jiram argataniitu yoo ta'e haadholiin hedduun asitti kan dahan jiru isaan kunneen akka naannootti deeggaramaa jiru dhaabbileen deeggarsaa tokko tokkos deeggarsa taasisaa jiru garuu gahaa miti kanaaf dhaabbileen deeggarsaa idil addunyaa qaaman dhufanii hanga buqqaatonni kunneen qe'ee isaaniitti deebi'anitti naannoo waliin ta'uun deeggarsa taasisuu qabu. Rakkoo buqqaatota kanneen irra gahaa jiru ilaalchisuun ETV waliin turtii kan taasisan Komishinarri Komishinii Hooggansa Sodaa Balaa Federaalaa Obbo Mitikuu Kaasaa haleellaa gareen shororkeessaa TPLF baneen namoonni miiliyoona 1,400 caalan qe'ee isaanii irraa buqqa'uu himuun buqqaatota kanneeniif wal jalaan deeggarsi barbaachisaan taasifamaafii jiraachuu himaniiru. ከተፈናቃዮቹ የሚነሳው ቅሬታ ከምግብ ጋር የተያያዘ አይደለም በምግብ ረገድ የብሔራዊ አደጋ ስጋት ስራ አመራር ኮሚሽንም komiin buqqaatota biraa ka'aa jiru nyaata waliin kan wal qabatuu miti gama kanaan komishiniin sodaa balaa federaalaas dhaabbileen deeggarsa biroonis deeggarsa nyaataa taasisaa jiru yeroo kana rakkoon guddaan dhiheessii nyaataa miti rakkoon guddaan jiru hanqina uffannaan wal qabatuudha hanqinni uffata qorraa fi firaashii mudateera isaan kun bakkuma hundatti waan barbaachisaniif hanqinni mudate rakkoo dhiheessii gama kanaan jiruuf deebii kennuuf qaamolee dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa jirra gama Affaariin buqqaatonni haaraan jiru haleellaa gareen shororkeessaa gama sirraa baneen lammiileen hedduun buqqa'aniiru isaan kanaaf deeggarsi gama komishiniin taasifameef jira deeggarsi wabiin midhaan nyaataa naannoo Affaar taasises ni jira hanqina jiru guutuuf hojjechaa jirra. Haleellaa gareen shororkeessaa TPLF bakkeewwan garaagaraatti raawwachaa jiruun lammiileen nagaan daa'imman manguddoo fi haadholiin balaa cimaaf saaxilamaa jiru. Hiriirri dhiibbaa fi gidduu seentummaa biyyootni lixaa Itoophiyaa irratti taasisaa jiran balaaleffatu magaalaa guddittii Beeljiyeem Biraazilsitti gaggeeffamee jira. Hiriira kanaanis Beeljiyeem, Xaaliyaanii fi Neezerlaand dabalatee dhalattoonni Itoophiyaa fi dhiiga Itoophiyaa qaban biyyoota Awurooppaa 8 irratti walitti dhufuun hirmaataniiru. Hiriira kanaanis biyyoonni lixa Itoophiyaa irraa harka isaanii akka kaasan miidiyaaleen lixaas Itoophiyaa ilaalchisuun gabaasa sobaa tamsaasuu irraa akka dhaaban gaafataniiru. Hidhattoonni garee shororkeessaa abuuti iddoowwan naannolee Amaaraa fi Affaaritti qabatanitti lammiilee nagaa fi qabeenya irratti miidhaa raawwachaa akka jiranis hirmaattonni hiriirichaa kunneen himaniiru. Rakkoon yeroo ammaa Itoophiyaa mudatee jiru dhiibbaa alaatiin osoo hin taane fala keessoo qofaan furmaata kan argatu ta'uu Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa duraanii lama dubbatanii jiru. Ambaasaaddarri duraanii lamaan Tibor Naajii fi Doonaald Buut torban darbee raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin gaaffiif deebii taasisaniin sirna sanyii addaan qoodanii bulchuu TPLF Itoophiyaa irratti dhiisee darbee ta'uun himaniiru. Itoophiyaanonni dhiibbaa alaaf kan hin jilgeenfanne ta'uu hubanneerra kan jedhan dippiloomaatonni kunneen hawaasni addunyaas Itoophiyaanonni rakkoo keessoo isaanii fi fala keessootiin akka furatan haala mijeessuu fi qabus jedhaniiru. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa Jifeerii Filismaanii fi pirezidaantii Naayijeeriyaa duraanii Oluseejoo Obaasanjoo carraaqitaa isaa jiran kan jajan dippiloomaatonni Ameerikaa duraanii kunneen ta'us Itoophiyaanonni dhiibbaa alaaf akka salphaatti akka harka hin kennanne mirkaneessaniiru. Miidiyaaleen lixaa ololaa fi oduuwwan sobaa tatamsaasanii dhagaatummaa biyya isaanii keessatti qaban irrachaa jiraachuu Ingilaand magaalaa Maanchister kan jiraatan Dr. Jamaal Mohammed himanii jiru. Haala amma jiruun uummanni Oromoo tokkummaa keessoo isaa fi saboota biyyattii wajjin qabu cimsachuun ijaarsa biyyaa irratti akka jabaatus dhaamanii jiru. Awwaluse. Wayyaaneen waggaa 27 miliyoonaan toorcharii nama godhanii miliyoonaan biyyaa nama ari'anii. Dr. Jamaal Mohammed Gamtaa ogummaa fayyaatiin dhaabbilee fayyaa Itoophiyaa garagaraa keessa hojjetaniiru gama siyaasaatiinis umrii dargaggummaatti adda bilisummaa Oromootti makamuun qabsoo Oromoo keessatti gumaacha isaanii ba'uuf yaalaniiru hidhamaniis dararaa murna TPLF'n dhala namaarratti raawwatamu mana hidhaa seenuun qabatamaan arganiiru. Waraana adda bilisummaa Oromoo keessa deemee waa waraanni ta'e arge bagan arge hammeenyaan qabu utuu irraa namni baratee
utuu irraa dogoggora irraa barannee an rakkinan qabu narra ga'uun sun sanumaafuu dhaqna. Hogguun ta'us nan hidhame. Yogguun hidhamu an hedduu nama 28 ta'a. Hogguun keessa galu namni hedduun kaampiin sun kaampii ummanni qubate fakkaata sana keessaan tokko ta'e waa hedduutu ta'e. Nama 147 kursoo mana hidhaatti dhume yaasaaf buseedha. Reeffa awwaallee dadhabnee jiraa waraabessi nama nyaate. Boolla gadi fageessinee waan awwaaluu hin dandeenyeef reeffa Oromoo waraabessi guuree nyaate. Gaaf biraa waraabessi reeffa baree fayyaa nyaate. Yeroo ammaa England magaalaa Manchester kan jiraatan Dr. Jamal Muhammad Gamtaa ammas oolte bultee siyaasa Itoophiyaa itti dhiyeenyaan hordofu siyaasa Itoophiyaa irratti yaadota garaagaraa kennuunis beekamu turtii gama Maarsaariitiin ETV Afaan Oromoo wajjin taasisaniin dhaabbilee fi mootummoonni biyyoota lixaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa kan jabeessaniif mirga dhala namaaf yaadanii akka hin taane dubbatan. Gaafa Oromoo miliyoonni tokko Somaaliyaa irraa waraana Abdii Ileetiin dudduuba isaa waraanni wayyaanee ummata Oromoo miliyoona tokko bukkisu mirgi namaan jiru. Irreecha irratti Oromoon dhumu mirgi namaan jiru. Gaafa nadhiin badu, gaafa hayyoonni Oromoo sun hundi badan, gaafa namni 147 mana hidhaa keessatti kursootti nurkaa dhumu mirgi namaan jiru. Kanaafi double standard or it is called hypocrisy. Meeshaa ilma namaa jedhu kana jarri bakka faayidaa jaraatti eeggatu. Bakka faayidaa jaraatti. Kanaafi wayyaaneen hayyamamee fi morma namarraa muraatu. Hayyamamee fi saamaatu. Maaliif jennaan human rightiin jarritti fayyadamanuu feeki. Gabaasaaleen miidiyaaleen lixaa tokko yeroo ammaa dhimma Itoophiyaan wal qabatuun baasaa jiran loogummaan kan guutamanii fi kallattiin duula ololaa irratti hirmaachaa jiraachuu isaanii kan mul'isu ta'uudha. Dr. Jamal Muhammad kan himan. Waan CNN, waan BBC, waan Western media godhu isa dhugaa sa'uudhaaf ani I've got a respect for Western culture. Hedduun culture ummanni isaa akka CNN miti. Ummanni British akka BBC. Ummanni British hin dhaggeeffatu BBC. Even the Brits don't listen BBC now. Propaganda machine ta'ee jira. Bakka jaraa qaanofnee jiru. Ameerikaa keessa miidiyaa jara irratti hin zaggamne jira malee Chicagooni maali Itoophiyaa caalaa terrorized. Chicagooni Afghanistan caalaa balaa qaba. Namutun duwinin ol yookiin reppin yookiin recordii reppiif ajjechaa Ameerikaa keessa jiru. Recordii Afghanistan keessa jiru caala. Recordii Itoophiyaa keessa jiru caala. Kanaafi ergi Obaamaan Ameerikaa pirezidaantii ta'e keessattuu Ameerikaan bakka lamatti cabee jira. Ammallee Obaamaan Liibiyaa barbadeessee hoggana isaallee ajjeesise. Warra isarraa afantu amma Itoophiyaatti jira. Maaliif jennaan corrupt to the root. Democratic Party corrupt. Uummanni Oromoo keessoo isaatti akkasumas sabaaf sablammoota biyyattii wajjin kan yeroo kamiyyuu caalaa tokkummaa isaa cimsachuu akka qabu eeraniiru. Garuu ammoo godinaalee Oromiyaa tokko keessatti maqaa qabsootiin gochoonni hidhattootaan raawwatamaa jiran safuu fi safeeffannaa Oromoon kan wal faallessan ta'us dubbatan. Nama saamanii, nama gudeedanii. Amma Wallaggaa keessatti maaltu deemadhaan? Niitii namaa fuudhanii torban lama tulchanii waan fedhan godhanii qe'eetti deebisu. Kana Oromummaan this is what you are listening. Ana bilbilanii natti himu namni horroo keessaa bilbileen natti himu gidaamii keessaa bilbilanii natti himu. Akkana nu godhaa jiru nama meeqatu natti barreessaa jechuudha natti himu. Akkam goona yoo fuuldura baasne nu ajjeesu takkaa salphinni akkana Oromoo keessa hin geenye jedhu. Murni shororkeessaa TPLF lammata siyaasa giddugaleessaatti deebi'uu akka hin dandeenye simaniiru. Kanaaf uummanni gurmaa'insa isaa cimsuun qe'ee isaa akka eeggatu dhaamaniiru. Alolanuu hawwacanuu malee keessaan waan Itoophiyaan godhaa jirtu ni kabaju. Uummanni of ijaaruu qaba, uummanni of tiksuu qaba, uummanni dirqama fudhachuu qaba, uummanni kabajaa isaatiif loluu qaba. Biyyi kun bara Oromoon bulchu abadan hin diigamu. Kun reeffa keenya irratti ta'uu qaba. Kun kabajaa keenya irratti ta'uu qaba. Maal jennaan namni hunduu qe'ee isaa qabachuun isaa waan hin hafne. Akka amma deemnu kanatti kanaafuu nuyi wayyaanee ijaarrannee dhufne biyya qabannaan kun abadan dhuman ta'a. Oromoo salphisna, Oromoo binna, Oromoo irra deemna, Oromoo saamnee saamsifna. It doesn't work. It is on over our dead.
dhiibbaa Ameerikaan waggoottan dheeraa fi Kuubaa irratti taasisaa turte kan amma Itoophiyaa irratti taasisaa jirtu wal fakkaataa jedhamee jira. Uummanni fi mootummaan Kuubaa garuu hooggansa Fidel Castrootiin dhiibbaa Ameerikaa fi biyyoota lixaatiif osoo hin jilbeenfatiin birmadummaa fi ulfina biyya isaaniif kabachiisanii itti fufuu isaaniif immoo Itoophiyaadhaa fi muuxannoo gaarii taas jedhamee jira. Ababaay Kafanii. An agreement between Castro and Venezuelan President Hugo Addunyaa kanarratti biyyoota yeroo dheeraaf dhiibbaa biyyoota dhiyaa keessattuu kan Ameerikaan taasifamu injifachuun fakkeenyummaan waamaman keessaa Kuubaan ishee hangafa. Kuubaan biyya odolaati. Biyya funyaan Ameerikaa jalatti argamtuu fi waggoota 400 oliif kolonii biyya Speen jala turtedha. Bara faranjoota 1897 pirezidaantiin Ameerikaa bara sanaa McKinley odolatti biyya Speen irraa bituuf $300 miliyoona dhiyeessee ture. In 1897, the U.S. offers to buy Cuba from Spain. Waggaa tokko booda garuu bara 1898 Ameerikaa fi Speen wal lolanii Speen waan injifatamteef Kuubaan amma ta'e walaboomtee mootummaa abbaa irree mootummaa Ameerikaan deeggaramu Fulgencio Batistaan jalatti ummatni odolatti hacuuccaa gara biraaf saaxilaman. Kana booda ummatni Kuubaa hooggansa pirezidaantii biyyattii duraanii Fidel Castroon lola riphee loltummaan Ameerikaa irratti injifannoo argachuun guutumaan guututti walabummaa isaanii kan gonfatan. Cuba's Fidel Castro emerged triumphant after 2 years of guerrilla warfare against the Batista regime. Injifannoo ummatni Kuubaa gonfate kana booda dhiibbaan Ameerikaan biyyattii irratti hin taasifamin hin jiru. Ameerikaan yaalii Fidel Castro ajjeessuu irraa eegalee hanga qoqqobbii dinagdee fi sodaachisoo gara biroo hunda And later that year, the CIA attempts to overthrow the Castro regime with the infamous Bay of Pigs invasion. Ta'us Fidel Castro fi ummatni Kuubaa tokko ta'uun dhiibbaa itti fufiinsaan pirezidaantota Ameerikaa 10 irratti taasifamaa tureef osoo hin jilbeenfatin addunyaa cunqurfamtootaaf fakkeenya ta'aniiru. Biyya ofiis kabachisanii seenaa keessatti biyyoota addunyaa biroo keessattuu Afrikaa cinaa dhaabbataniiru. Kuubaan, Veetnaam, Afrikaa Kibbaa, Aljeeriyaa, Nikaraaguwaa fi biyyoota biroo sirna gita bittaa jalaa baasuuf tumsiteerti. Castro supported similar movements in Mozambique, Ethiopia, Algeria, Yemen, and Libya. Weerara Siyaad Barree Itoophiyaa irratti taasise loltuu fi meeshaa waraanaa akkasumas ogummaan Itoophiyaa deeggarteerti. Ameerikaan yoos waan ittiin Fidel Castro himattu yoo dhabdu shororkeessummaa deeggaraafaa jechuun gama miidiyaanis ololaa irratti banaa turteet. Fidel Castroonis Ameerikaan afaaniin shororkeessummaa haa balaaleffattu malee gochaan shororkeessituudha jechuun yaa'ii mootummoota gamtoomanii irratti osoo hin hafne yaada isaanii kaasuun himataniiru. Bifa kanaan ejjennoo fi kutannoo cimaan Fidel Castro fi uummata Kuubaa addunyaa cunqurfamtootaaf fakkeenya addunyaa cunqursitootaan ammoo ija diinaatiin ilaalamaa turaniiru. Ejjennoo fi kutannoo cimaa fakkeenyummaa kana booda bara faranjoota 2015 bulchiinsi pirezidaant Barack Obama walitti dhufeenya Ameerikaa fi Kuubaa fooyyessuuf yaalii taasiseera. And we're coming on the air now because President Obama about to announce a dramatic change in U.S. relations with Cuba. Today, the United States of America is changing its relationship with the people of Cuba. Ogeeyyoonni aartii gahee ijaarsa biyyaa keessatti baatan akka guddatuu fi deeggarsa barbaachisu kan taasisu ta'uu koorporeeshiniin Biroodkaastii Itoophiyaa beeksisee jira. Sirni baniinsa sagantaa biyyaa fi aartii jedhu qophaa'ee paarkii tokkummaatti gaggeeffameera. Nuuru Amaanoo. Itoophiyaan akka ammaa kana rakkoo fi waraana keessa yoo seentu lammiileen ishee jabaatanii kan dhaabbatanii fi diina falmachuuf kan onnatan gahee ogeeyyileen aartii karaa garagaraan bahataniini. Gahee aartiin yeroo biyyi gaaga'ama keessa seentu baatuuf waraanni Itiyoo Eertiraa yaadannoo yeroo dhihooti. Bu'uuruma kanaan ammas hojiilee aartii karaa qindaa'aa ta'een hawaasa biyyattii biraan gahuuf sagantaan aartii fi biyya jedhu qindeessummaa EBCtiin paarkii tokkummaatti eegalameera. Sagantaan torbaan geggeeffamu kun qindoomina koorporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaa, waajjira ministeera muummee, waldaa barreessitoota Itoophiyaa fi waafaa maarkeetingiin kan qophaa'edha jedhameera. Koreen sagantaa biyyaa fi aartii kana qindeessu dhaabbilee kanneen irraa walitti baba'uun akka hundaa'es beekameera. Walitti qabaan koree kanaa aartisti Tasfaayee Maammoo sagantaa kanaan qophiileen aartii hamilee raayyaa ittisa biyyaa cimsanii fi kanneen biroos akka geggeeffaman dubbataniiru. ማህበረሰቡን የሚያነቁና Kaayyoon sagantaa kana walaloo beeksisoota gaggabaaboo fi diraamaa walitti fufiinsaan qopheessuun hawaasa dammaqsuu, haamilee raayyaa ittisaa cimsuu, qabsoo fi injifannoo raayyaa ittisaa mul'isuu, xiyyeeffannoo uummataa guddisuu, uummataa fi raayyaa ittisaa gidduutti riqicha ta'uudhaan walitti hidhamiinsa miiraa guddisuu, dhugaa Itoophiyaa ifa baasuun diina irratti olaantummaa propagaandaa argachuudha. Gahee miidiyaalee keessaa tokko kan ta'e ijaarsa biyyaa milkeessuun kan danda'amu ogeeyyilee aartii hirmaachisuunii fi deeggaruun akka ta'e hojii gaggeessan EBC obbo Fisaa Ittaagasuu saganticha irratti himaniiru. ሀገር ለመገንባት ህዝብ እርስ በርሱ እንዳይተላለቅ ለማድረግ
biyya ijaaruu fi uummanni akka walitti hin buune taasisuuf miidiyaan gahee isaa sirnaan baachuu qaba. Miidiyaan ammoo yeroo akka ammaa kanatti ogeeyyiiwwan aartiif banaa ta'uu qaba. Aartistoonni raayyaa ittisa biyyaa akka dammaqsanii fi guutummaa isaa akka dabalaniif miidiyaan banaa ta'uu qaba jennee waan amanneef sagantaa kana kan qopheessine. Kanaafuu ogeeyyiiwwan aartii hundinuu sagantaa kanatti yoo makamtan nuti akka EBC'tti chaanaalii TV 3 kan raadiyoo 3 fi karaa maastariitiin dhiyeessuuf kutannoo qabna. Balaa ama biyyattii irratti aggaamame kana tokkummaan qolachuun Itoophiyaan biyya jabduu fi nageenya waaraa qabdu akka taatuuf ni hojjenna. Ogeeyyileen aartii sagantaa baniinsaa kana irratti hirmaatanis gahee aartiin ijaarsa biyyaa keessatti bahate yaadachiisuun sagantichi jalqabbii gaarii ta'uu dubbataniiru. ኢትዮጵያ የብዙ ጥበበኞች ሀገር ናት። ኢትዮጵያን ብየ ኦጌይ አርቲ ሄዱ ቀብዱ ገሩ ኑቲ ሀለ ከሚን አርቲቲ ፈይደሞ ከቀምኑ ይምቤክኑ ኬሰቱ ደሜው ኩበሩቲን ሁሉ ወጣት ተነስቶ ወደ dargaggoonni hunduu konkolaataa raayyaa ittisa biyyaa yaabbatanii gara dirree waraanaa akka imalan kan taasise sirba Xilaahun Gassasee Itoophiyaa jedhudha. Kun yaadannoo yeroo dhiyooti. Hundi keessanuu ni yaadattu. Kan Mahmud Ahmedii fi Alamaayyoo Sheetes akkasuma. ትልልቅ አንጋፋ ሙዚቀኞች sirba artistoota jajjaboo yeroo biyyattiin rakkoo keessa jirtu baasantuu akka biyyaatti ceesisee asiin nu ga'e. Dhaloonni keenya garuu onnee akkasii akka hin qabaanne ta'ee ture. haa ta'uti amma kunoo yeroon nuuf dhufeera. Sagantaan biyyaa fi aartii torbaan geggeeffamu kun qophiilee aartii garaagaraa uummata biraan gahuun nageenya biyyaa eegsisuu fi gootota jajjabeessuuf ni hojjeta jedhameera. Itoophiyaan rakkoo ishee mudate keessaa bahuudhaa fi dargaggoonni gara adda waraanaatti duuluu fi qe'ee isaanii eeguu akka qaban ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoogee Tasfaayee waamicha dhiyeessanii jiru. ወጣቱ ከበጎ ፈቃደኝነት እንግዲህ እስከ ህይወት መስዋዕትነት ድረስ እየከፈለ ይገኛል። dargaggeessi tola ooltummaadhaan hanga lubbuu wareeguu irratti argama. Baatii kana keessas baatii dargaggootaa jennee kabajaa jirra. Wayita kabajnu ammoo hojii mul'isuutinidha. Dargaggoonni hojii tola ooltummaa irratti hirmaatanii baay'eedha. Naannoo isaanii eegaa jiru. Sababni immoo adda waraanaa qofatti osoo hin taane naannoo ofii keessas lootee seentonni waan jiraniif akkasumas garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay waliin qindoomuun hawaasa irratti miidhaa qaqqabsiisuuf kan yaalan waan jiraniif dargaggeessi qindoominaan gurmaa'ee hawaasas naannoos eeguuf dirqama qaba. ነቅቶ ተደራጅቶ አካባቢውንም ማህበረሰቡንም የመጠበቅ ኃላፊነት አለበት. dargaggoonni hojii tola ooltummaan gurmaa'anii biyya eegaa jiraachuu kan himan Dr. Ergoogeen namoonni garee shororkeessaa kana deeggaranii hordofamuu akka qaban dhaamanii jiru. ከእናት ከአባቶቻችን የወረስነውን ሉዓላዊት ሀገር biyya haadhaa fi abbaa keenya irraa dhaalle itti fufsiisuu fi ba'aa guddaan dargaggoota irra waan jiruuf hanga wareegama lubbuutti hojii tola ooltummaa irratti bobbahee waan jiruuf kanaaf ammoo dargaggootaaf kabajatu mala. Fuula duratti ammoo gurmaa'uun keessumaa oduu sobaa kallattii garaagaraan tamsa'uu fi dhugaa jiru hawaasa biraan ga'uuf naannoo isaa dammaqinaan eeguu fi adda waraanaattis duuluun kan wareegama kaffalaa jiru itti fufuu qaba jedhee yaada. በመጠበቅ በግንባርም በመዝመት መስዋዕትነት እየከፈለ ያለውን በዚሁ መቀጠል ይኖርበታል ብዬ አምናለሁ። አሜሪካ ኩታ ቡልቺንሳ ቨርጂኒያatti filannoo riippaabilikaanotaa injifatan irratti gaheen Itoophiyaanotaa olaanaa ta'uun ni himama. Bakka qabiyyee dimokiraatawaa jabduu kan taate Virgiiniyaa keessatti riippaabilikaanonni injifatamuun filannoo koongireensiitti aanu irratti bulchiinsa Joo Baayidanii fi qormaata ta'aas jedhameera. Muktar Abdullah. filannoo dhiyeenya bulchiinsa kutaa Virgiiniyaa filachuuf taasifameen kaadhimamaan riippaabilikaanotaa Gileenii Aanken injifateera. Kun ammoo waggoota 13 booda kaadhimamaa paartichaa bulchiinsichatti injifatan isaan jalqabaa isaan taasisa. Bulchiinsi maadhee dimokiraatotaa taate Virgiiniyaan kun maaliif paartii riippaabilikaanii filattee dhimma jedhu irratti Washington Post balballoomii baaseen kaadhimamaa Gileenii Aanken akka injifataniif dhalattoonni Itoophiyaa bakkicha jiraatan shoora guddaa taphachuu beeksiseera. Itoophiyaanonni 30,000 ol ta'an bulchiinsa Virgiiniyaa fi naannoo ishee keessa kan jiraatan yoo ta'u dhalattoonni Itoophiyaa kunniin Afrikaanota biroo waliin ta'uudhaan riippaabilikaanonni akka injifataniif carraaqii guddaa taasisuu Washington Post beeksiseera. Dhalattoonni Itoophiyaa dhiibbaan Ameerikaan bulchiinsa Baayidaniin Itoophiyaa irratti geessaa jirtu hariiroo biyyoota lameenii yeroo dheeraa giddugaleessa kan hin taasifanne ta'uu fi adeemsi Ameerikaan amma dhimma Itoophiyaa wal qabsiiftee deemaa jirtu birmadummaa Itoophiyaa rakkoo keessa kan seensise waan ta'eef jedhameera. Kana malees dhalattoonni kunniin Ameerikaan dhaabbata daldalaa qaraxarraa bilisaa AGOA keessaa
Itoophiyaa haquun waan isaan yaachiseef ta'uunis himameera. Bulchiinsa Virgiiniyaa haarawaa ta'uudhaan kan filataman Glenn Youngkin duula filannoo keessatti Itoophiyaan michuu Ameerikaa ishee jabduu ta'uu fi Itoophiyaa waliin dameewwan garaagaraa irratti daldala irratti ammoo addatti hojjechuu kan barbaadan ta'uun Itoophiyaanonni akka isaan filataniif gargaareera jedhameera. We're going to explore expanding our trading relationships with Ethiopia. I mean, we should in fact be deeply engaged in trade for coffee and spices and knit and woven materials and electrical machines. Hariiroo daldalaa Itoophiyaa waliin qabnu guddisuu barbaanna. Buna, mi'eessituu fi huccuu akkasumas elektirooniksii fi kanneen biroon humnaa qabnu maraan fayyadamuuf qophiidha. Ameerikaa keessa lakkoofsaan Itoophiyaanonni hedduun jiraatu. Lammiileen kunniin waliin dhaabbannaan jijjiirama fiduu akka danda'aniif filannoon bulchiinsa Virgiiniyaa agarsiistuu tokkodha jedhameera. Hojiin faayidaa Itoophiyaa kabachiisuudhaaf gama hundaan hojjetamaa jiru kun fuuldurattis cimee kan itti fufu ta'uunis ibsameera. Filannoo Koongireesii Ameerikaa bara 2022 dhufu gaggeeffamu irratti Riippaabilikaanonni akka injifataniif Itoophiyaanonni Ameerikaa jiraatan Afrikaanota biroo waliin ta'uun kan hojjetan ta'uunis himameera. Bu'aan filannoo Virgiiniyaa kun fuulduree adeemsa siyaasaa Ameerikaa kan akeeku ta'uu beektonni siyaasaa Ameerikaa ibsaniiru. Fakkeenyaaf namoota bulchiinsichatti filatan 10 keessaa tokko filannicha irratti hirmaachuun Joo Baayiden waan deeggaruuf yoo ta'u 10 keessaa 3 ammoo bulchaa filachuuf qofa osoo hin taane mormii bulchiinsa Baayideniif qaban ibsuuf yaadanii ta'uu gabaasaaleen eeraniiru. Kana malees bulchiinsi Baayiden bakka maadhee dimokiraatotaa taate Virgiiniyaatti injifatamuusaaf sababoonni hedduun kan jiran yoo ta'u bulchiinsi Baayiden waggaa tokko guutuuf deemu rakkoolee hedduu waan qabuufi jedhameera. Keessumaa adeemsa hariiroo alaa biyyattiin biyyoota addunyaa garaagaraa irratti hordoftu madaala isaa kan hin eeggannee fi birmadummaa biyyoota kanneenii giddugaleessa waan hin godhanneefis jedhameera. Bulchiinsi Baayiden tarsiimoo hariiroo biyyoota alaa irratti hordofaa jiru irra deebiin ilaalamuu baannaan filannoo Koongireesii 2022 dhufu irratti mo'amuuf akka isaan saaxiluu danda'u qondaaltonni olaanoo paartichaallee kan itti amanan ta'uu Washington Post gabaaseera. Godina Wallaggaa lixaa bulchiinsa magaalaa fi aanaalee Gimbiitti qaamoleen hawaasaa garaagaraa hiriira balaaleffannaa dabala baasa uummata Tigraay fi Abuuti gaggeessaniiru. Miidiyaan biyya alaa kanneen akka CNN, BBC, Al Jazeera dhugaa Itoophiyaa keessa jiru dhiisanii gabaasa sobaa fi fedhii biyyoota dhiyaa galmaan ga'uu fi garee shororkeessaa kana maqaa dha'uu dhiisuu isaaniis balaaleffataniiru. Dubartoonni nageenya biyyaa eegsisuu keessatti qaban bahachuu akka qaban waajjirri dhimma dubartootaaf daa'immanii godina Horroo Guduruu Wallaggaa beeksisee jira. Godinichatti mareen dubartoota haala yeroo fi nageenya biyyattii irratti xiyyeeffate taa'amee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Horroo Guduruu Mangistuu Akkumaatu qindeesse. Biyyi tokko nageenya masiisaa fi itti fufinsa qabu akka qabaattuu fi ga'een dubartoonni qaban guddaadha. Waajjira dhimmoota dubartootaa fi daa'immanii godina Horroo Guduruu Wallaggaas haala yeroo biyyattii irratti marii dubartootaa qopheesseera. Hirmaattonni marichaas nageenyi bu'uura misoomaa fi guddinaa waan ta'eef nageenya eegsisuu keessatti ga'ee isaanii kan baatan ta'uu himuun raayyaa ittisaa cinaa dhaabbachuun gara shororkeessaa TPLF fi shanee barbadeessuuf hanga danda'an kan hojjetan ta'uu dubbatu. Akka xalawas alasaa waalatu firasaa wal hundumtu kana keessa kan jiru baadiyaama jira firrisa. Kanaafiyyuu ka'annaatiin hambiraa yoo da'abde yoo loluu da'abde dubartoonni. Kanaaf kun eekamsa jaateef kadhannaallee waliin taane kadhannaan. Eenyuun raayyaa ittisa biyyaa ilma eenyuti? Ilma keenya, dhala keenya. Kan du'us dubartiinis karaan cufamus karaa baakkoo fi shaambuu dhugaanatti dhaga'ama. Har'a garuu karaa gaarii kan arganne inni kamiyyuu yoo biyyatti bulchataanaan karichi maal balleesse? Karaan mootummaan ta'u karaan uummataati. Dubartoonni hedduun yeroo darbee galaa qopheessuutiin, dhiiga arjoomuutiin, qarshii kennuutiin, cinaa hiriiruutiin keessatti nageenya keessatti qooda keenya fudhachaa turreerra jechuudha. Ammallee humna nageenyaa cinaa hiriiruutiin dargaggoonni keenyi gara humna raayyaa ittisa biyyaatti akka isaan makamuu qaban cimsuutii danda'uutii qabna. Inni qarshii qabu qarshii isaa odeeggar. Inni humna qabu immoo imma qarshii sanamtame hojjetamullee walitti dhufne tokkoomne otoo hojjenne. Immi raayyaa kun imma hunda keenyaati. Walaa gargaarru, walii haa uwwaannu, wal bukkee haa dhaabbannu.
biyyi han eenyuyyuu miti hanuma keenya nageenyi san eenyuu miti hanuma keenya har'a nageenya jiru taanaan gabaa baanee bitachuu hin dandeenyu taanaan baaneen gallu taanaan homayyuu faayidaa hin qabu. Itti gaafatamtu waajjira dhimmoota dubartootaa fi daa'immanii godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aadde Fantaayee Beenyaa dubartiin yeroo kamiyyuu taanaan birmadummaa biyyaa eegsisuu keessatti qooda olaanaa qabdi jedhan. Keessumaa dubartoonni kun waliin taanee qindoofne biyya keenya diigamuurraa baraaruu dandeenya yoo maal hojjenne waan jedhu sana irra deebinee xiinxaluu nu barbaachisa jechuudha. Warri dargaggeessa qabnu, warra ijoollee qabnu, warra daa'imman qabnu immoo daa'imman keenya gorfachuun, dargaggoota keenya gorfachuun akka isaan haala yeroo irratti dammaqanii, haala yeroo beekanii mana barumsaa bahanii galuu danda'an, kanneen barnoota xumuran immoo akkaataa kamiin akka isaan bahanii galuu danda'an yeroo hunda haati gorfachuu qabdi. Dubartoonnis birmadummaa biyyaa kabachiisuu fi raayyaa ittisaa biyyaa cinaa dhaabbachuun akka tumsanis Aadde Fantaayeen dhaamaniiru. Mootummaa bira dhaabbanne nageenya kana tasgabbeessuuf yoo nuti hin deeggariin mootummaan qofaasaa waan godhuun qabu jechuudha. Unuun dhala keenya gorfachuun, firoota keenya gorfachuun kan wallaalee karaarraa kaatee jiru immoo deebisuun rakkoo didanii kan rakkoo uumaa jiran immoo kanaaf kan safuu keenya balleessaa jiru, kan aadaa keenya balleessaa jiru, kan nurratti gahaa jiruuf kan dhala keenya irra gahaa jiru sana hambisuuf immoo iddoo jirrutti mootummaa bukkee dhaabachuutiin yaada barbaachisu caasa nageenyaaf kennuun. Bulchaa ittaanaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Darajjee Toleeraa dubartoonni birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti hanga dirree waraanaatti duuluun gahee isaanii adda durummaan baachaa akka jiran eeruun ammas waan danda'aniin raayyaa ittisaa cinaa dhaabbachuun deeggarsa taasisaa jiraachuu himaniiru. Rakkoo yeroo ammaa biyyattii irratti aggaamame qolachuu fi dubartoonni tokkummaan birmadummaa biyyaa eeggachuu qabu jedhan. Godina Wallaggaa Lixaa bulchiinsa magaalaa fi aanaa Gimbiitti qaamoleen hawaasaa garaagaraa hiriira balaaleffannaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi shanee gaggeessanii jiru. Bal'ina isaa olaanaa yaaddisaa akka tanutti qindeessira. Jiraattonni godina Wallagga Lixaa bulchiinsa magaalaa fi aanaa Gimbii gochaa shororkeessaa TPLF fi shanee balaaleffachuun hiriira bahaniiru. Hiriira kanarrattis dhaadannoowwan balaaleffannaa gartuuwwan shororkeessaa kana agarsiisan garaagaraa dhageessisaniiru. Shanee fi TPLF dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasaa qabeenya uummataa mancaasaa waan turaniif ni balaaleffannasii jedhan kutaaleen hawaasaa garaagaraa hiriira kanarratti argaman. Isaan godhanii keessuma horii manatti naqanii horii gaanfaa manatti naqanii gubuudhaan mana jireenyaa gubuudhaan keessuma haadholii akka horiitti qalanii bakkee darbatanii kan buusanii fi balaaleffachuudhaaf baane. Biyya kana keessatti gochaa isheen godhaa turte nama ajjeesuudhaan, nama dararuudhaan, nama boolla keessa buusuudhaan, morma kutuudhaan, ija jaamsuudhaan, abbaa ijoollee abbaa malee hambiftee haadha ajjeesuudhaan ijoollee haadha malee hambiftee waan jirtuuf inni jalqabaa qabsoon keenya shanee irratti finiinuu qaba. Shaneen uummata Oromoo bakka hin buutu. Shaneen kan Oromoo miti. Abaa'oo shanee jedhee qaamni waamu kuni yoomiyyuu uummata Oromoo bakka hin bu'u. Maaliif Oromoo ajjeesaa namni Oromoo qabsaa'u hin jiru. Addunyaa kana keessatti namni saba isaaf qabsaa'u saba isaa kan ajjeesu hin jiru jechuudha. Kanaaf warra kana balaaleffachuudhaaf gocha nama ajjeesuu, nama fannisuu, mana namaa gubuu, qabeenya namaa gubuu, jireenya namaa balleessuu, nama immoo hin fannisu, hin gubu. Kan koollee, kanuma koollee manni koo kan gubateedha. Goota raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uun garee kana balleessuudhaafis ni qabsoofnasii jedhaniiru. Tokkummaan kaanee humna keenyaan qabeenyaa keenyaan raayyaa ittisa biyyaa keenya deeggaruudhaani jarreetii kana immoo balaaleffachuudhaaf hundee irraa dhabamsiisuudhaaf illee akka nama tokkotti akka dargaggeessa Oromoo tokkotti kanaaf kanatu na kaase. Bulchaan godina Wallagga Lixaa obbo Salamoon Taammiruu biyya abbootiin keenya gootummaan eeganii asiin gahan murna baandotaa kanaan hin diigamtu jedhani. Tokko taanee raayyaa ittisa biyyaa keenya cina hiriiruun birmadummaa biyya keenyaatiif qabeenya keenyaanis ta'e qaamaan juuntaaf shaneetti duuluun injifannoo keenya akka mirkaneessinu ergaa koo dabarsaa. Itti gaafatamaa taanaan biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa Oromiyaa Komishinar Tsahaay Nagaash qaamolee tokkummaan hammeenya irratti hojjetan hundeedhaan balleessuun misooma keenya itti fufsiisuu qabnaa jedhani. Diina shanee as keessaa balleessine nagaa keenya mirkaneessine misooma keenya sakandii tokkoof oduun gufatin ceesisuu danda'uu qabna. Shaneen in awwaalamti. Shaneen abbaa ishii yaabbate juntaa wajjin in awwaalla.
lamuun kaatu awwaala isaan irratti misooma keenya hin dagaagsina. Osoo nuti jirru wayyaaneen gurmuu uummataatti ol hin deebituu jedhani godina Jimmaatti dubartoonni aanaa maannaa waan qabnu hundaanis raayyaa ittisa biyyaa cinaa ni dhaabbannaa jechuun buna arjoomanii jiru. Teediroos Tolaa gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godinichaa akka taanutti qindeesseera. Uummanni godina Jimmaa gooticha raayyaa ittisa biyyattiitiif yeroo garaagaraatti deeggarsa taasisaatii kan jiru yommuu ta'u deeggarsa kanas cimsee itti fufeera. Godina Jimmaatti dubartootni aanaa maannaa akka jedhanitti birmadummaa biyya isaanii kabachiisuudhaaf ilmaan keenya eebbifnee raayyaa ittisa biyyattiitti makuu dabalatee hanga aarsaa lubbuutti waan nurraa eegamu hundaa bahachuudhaaf qophii ta'uu isaanii ibsanii deeggarsa buna funaanan irraa kennuu jalqaban kanas cimsanii akka itti fufan illee dubbataniiru. Guyyaa deeggarsa dhaati bareecha natti dhaga'ame ilmaan keenya obbolaa keenya abbaa keenya kanachi jiru jechuudha hamma giidoo keenyaatiin hin gargaara ilmaan keenya nuyi foon keenya damii keenya ni dhangala'aa jiru jechuudha waa tokko waan irraa of qusannu hin qabnu kaayoo jedhame jechuudha. Tina Baasaan bin jedhama awwaa hundaan uyyuu nan deeggaran jedha achiis qabaa ammas immoo huyna kootiin giidoo kootiin birriidhaanis qabeenyaadhaanis nan gargaaraan abadan birriidhaanis qabeenyaa keenyaanis waan qabnuun hin gargaarrannu dubartoota irraa dhaquu yoo dhaquu ta'e dhaquu ta'e gama yoo kennuu ta'es kennuu ta'e gama kana hundaan uyyuu hin gargaarra. Rawdaataa Juun jedhama ana godina Jimmaa ana maannaa ganda urgeeyyiirraa kan jiru ilmoo kan kootis kenneen achi qabaa ammas yoo barbaachisaa ta'e mana ammas ijoollee dhiiraa lama qabaa yoo kenneen nan kennaa ofiifi galaa qopheessi yoo jedhan dhaqeen bira dhaabbadhaa wayyaaneen siichin bulchitu waa tokko waan qabnu maaliinuu hin gargaarra ittisa raayyaa biyyaa kana hin gargaarra bukkee dhaabanna maaliinuu wanti nu duddubbatti deebinu jiru ilmoo tokkos kenneen achii qaba lolaara bira jira anis amma ga'ee kootiitiin maaliin dhaabbadde yoo jedhan waan duddubbatti deebi'u hin qabu. Bulchaan aanaa maannaa obbo Fadiluu Zaakiir dubartoota aanichaa deeggarsa taasisan hundaa galateeffachuun diinota biyyattii kan ta'an gareewwan shororkeessitootaa TPLF fi Shanee barbadeessuudhaaf uummanni aanichaa hundi nageenya naannoo isaa eegaa waan isarraa eegamu hundaa baachuu akka qabaniifilleen waamicha isaanii dabarsaniiru. Kaleessa mana tokko keessaa tokko aangeessanii tokko ajjeesanii tokko hidhanii nu dararaati kan turan jechuudha. Kanaaf dararaa sanaa fi waanjoo garbummaa sanatti nu deebisuudhaaf akka aanaattis gocha kana dargaggoonni kan keenya yeroo kamuu caalaa hojii nageenyaa halkanii guyyaa hojii misoomaa halkanii guyyaa miira yeroo hin qabneen hojjetaa nageenya aanaa kan keenya itti uffisiifnee hawaasni kan keenyas akka biyyaattis ta'e akka aanaa kan keenyaatti nagaadhaan galee nagaadhaan akka inni bahu akka inni hojii misoomaa hojjetu ummata kan keenya hunda daangaa hanga daangaa hirmaachisee sochoosee nageenya biyyaa eeguudhaaf qophii hunda xumuree hojiitti galeeti kan inni jiru jechuudha. Bulchaan godina Jimmaa obbo Tijjaanii Naasir gama isaaniitiin deeggarsa dubartoonni aanaa maannaa gooticha raayyaa ittisa biyyaatiif taasisan erga wal harkaa fuudhiinsa gaggeessaniin booda dubbii taasisaniin dubartoonni gootota birmadummaa biyyattiitiif dhaabbachuun kan beekamanii fi ijaarsa biyyaa keessattis qoodii isaanii olaanaa akka ta'e ibsaniiru. Deeggarsa eegalan kanas cimsanii akka itti fufan illee gaafataniiru. Itti dabaluudhaanis obbo Tijjaaniin uummanni hundi nageenya naannoo isaa dammaqinaan akka eeggatu qabu ibsuun deeggarsi dubartoota aanaa maannaatiin eegalame kunis aanota godinichaa hunda keessattuu cimee akka itti fufuu qabus himaniiru. Kun qabeenyaan gargaaruudha. Haati gootaakin ilmoo fi eebbistee gaggeessitoota jiraatu. Hadda dubartoonni jirtan ilmoo keessa yoo isin eebbiftanii gootummaadhaan gaggeessitanii laga nuun ceene hin jiru. Tabba nuun baane hin jiru. Dubartiin keenya moo haati keenya obboleettiin keenya gaafa nu eebbistee nu jajinoomsite dhiirri dubbatti hin deebi'u. Qabeenya kennitan bukkeetti ilmoo keenya abbaan biyyaa isin waan ta'eef ilmoo keenya kennuun nurra jiraatu. Hadda nutu biyya bulchaara waan ta'eef deebitee garbummaa waan toobate waan abaarte juuntaan nuti deebi'u jechuun dhugaan isinitti himaa dhumnee nama tokkotti kan lama lekuu waan hin kajeelamne waan ta'eef warri maannaa fakkeenya nuyi. Biyyattii kana hin ceesifnaa homaa waa tokko hin shakkinaa waa tokkittii kan shakkin hin ceena waan ta'eef isin qabanne. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Jimmaati. Dubartoonni godina Booranaa Itoophiyaa diigamuurraa ni baraarraa qaamoleen nu keessa taa'uun biyya keenya diiguuf hojjetanis ni saaxilaa jedhanii jiru. Dubartoonni godina Baaleessi nageenya biyya isaanii eeggachaa raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa taasisan kan itti fufan ta'uu himanii jiru. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godinaalee lamaanii hawwii taafsaatu qindeesse.
Godina Booranaa bulchiinsa magaalaa Yaaballootti akkaataa nageenya naannoo fi biyya eeguun danda'amu irratti dubartoota magaalichaa waliin mari'atame. Dubartoonni maricha irratti hirmaatan gaachana birmadummaa Itoophiyaa kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa wareegama kaffalaa jiru waan qabaniin kan deeggaran ta'uu himuun qaamolee isaan keessa taa'uun biyya diiguuf hojjetaa jirus ni saaxilla jedhan. Waan dandeen raayyaa ittisa biyyaa habira dhaabannu habira ejjinu. Warri keella nase mooyyalette jikuun wanni inni laalu. Nadheen kiimbo sukkaari salbaajiyyaat sun laalan makiinaa si deeme wanni isaneessa dhuftan mattaawaqaan keessamme ammi juuntan mattaawaqaan isii yaatuun ka dillaati ka waleeytaati nami gaafatin jiru warri makiinalleeni beese fudhate akkuma fedhe dabruu jirti. Oromoo awwaalte ili dhoorte miil dhoorte dhiirummaa dhoorte nafsaala Taayilaandiite waan agam goote godin keen kana keessa baani. Namisiin guurtee akkas goote nama gamii jira. Raayyaa ittisa biyyaa gaachan keella ilmeeteen nami achi yaa'ee dhumachuu jira ilmeeteen. Yoo yaa'anii aduu lamaan ilmeeteen akkasuma yaate ta'a nami dhiirsoowwan isaa gannis achi gale yaa'ee aduu jira. Imma waan qabnu bira ejjine qarqaaruu qabna. Itti gaafatamtuun liigii dubartootaa magaalaa Yaaballoo addee Tsahaayii Tsaadiqee nageenyi yoo boora'u jalqaba kan miidhamu dubartoota waan ta'eef miidhaan dubartoota bakka biraarra gahu miidhaa keessan ta'uu hubachuun gahee keessan bahuu qabdu jechuun dhaaman. Nageenyi yoo boora'u waraanii yoo ka'u jalqaba ka miidhamtu jalqaba waan cufaafu dursi ka taatu dubartoota dhaacha. Nu akka dubartii godin Boorana keetteenne wanni godinaalee Oromiyaa godinaalee garaagara keessa dubartii irra raawwatan nuquuquf nu dhukkubsuu danda'u qabaa jecha. Kantiibaan magaalaa Yaaballoo addee Eedan Kaffaaloo dubartoonni kallattii maraan ijaaramuun nageenya ofii fi naannoo isaanii eeguun birmadummaa biyyaa kabachiisuu qabu jedhan. Nageen magaala keenya enne nageen godin keenya enne nageen naannoo Oromiyaa eeguu qabna. Nageen biyyaa eeguu qabna. Biyyiilleen keenya yoo nu asin nageen keenya eeganne naannoon Oromiyaa nagaa. Naannoon Oromiyaa nagaa biyyittiillee nagaa jechuudha. Oduma wal fakkaatuun godina Baaleetti mariin dubartootaa haala yeroo irratti xiyyeeffate taa'ameera. Dubartoonni maricha irratti hirmaatanis yeroo kamiyyuu caalaa nageenyaa fi birmadummaa biyyaa kabachiisuuf qophaa'oo ta'uu himuun qaamolee yeroo ammaa nagaa fi tasgabbii biyyaa booressuun ergama diinaa fudhatanii socho'an kamuu ni balaaleffannas jedhaniiru. Yeroo juntaan lola labsirraa kaasee dubartoonni keenya adda durummaadhaan raayyaa ittisa biyyaatti makamuudhaan gahee olaanaa yookaan shoora guddaa taphachaa turaniira. Yeroo ammaa kanattis dubartoonni keenya raayyaa ittisa biyyaa cinaa hiriiruudhaan gahee olaanaa taphachaa jiranidha jechuudha. Diinni keenya bakka hunda jira. Bakka hunda keessa faca'ee jira. Dhokatee jira. Nu keessa jira. Kana of keessaa baasnee raayyaa ittisaa bira dhaabbannee biyya teenya yoo utubnee jenne diigamuu irraa hin baanu. Itti gaafatamtuun liigii dubartootaa godinichaa addee Gannoo Amaanaa haala yeroo ammaa biyyi keenya keessa jirtu kanatti adda durummaan kan miidhaman dubartootaa fi daa'imman waan ta'eef dubartoonni hubannoo gahaa akka argataniif marii kana qopheessine jedhan. Itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa fi daa'immanii godina Baalee addee Hindiyyaa Huseen waggaa 27 darbanitti murni TPLF hawaasa godinichaa fi guutuu biyyattii irratti dararaa geessisaa turuu himuun dubartoonni yeroo kamiyyuu caalaa kutannoo fi hidhannoo ofii jabeeffachuun nageenya naannoo ofii eeggachuu qabus jedhan. Garee shororkeessaa humna muraasa humna horataniif Itoophiyaa keessatti hanga turasan keessatti duratti hojjechaa ba'an waan ta'eef waggaa dheeraadhaaf qabeenya horatanii jira waan ta'eef deebi'anii biyyoota irratti immoo uummatuma keenya daa'imman keenya dubartoota keenya maanguddoota keenya dararaa hamaa keessa jiran yeroo ammaa kana namni hedduun dhumee jira akkuma reefu jedhame dhiiga arjoomuu qabna. Kana yoo hojjenne misooma keenya immoo daqiiqaa takka osoo dhaabbatii yoo itti fufsisne biyya tana baraaruu dandeenya jechuudha. Duulli talaallii COVID-19 Pfizer jedhamu sadarkaa guutuu biyyaatti kaleessa sadaasa jaarraa eegalee kennamaa jira. Ministeerri Fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa duula kana ilaalchisuun ibsa kennaniiru. Duula kanaan talaallii Pfizerii dabalatee talaalliiwwan kanaan dura kennamaa turan dhaabbilee fayyaa mootummaa fi wiirtuuwwan talaallii yeroodhaaf hundeeffaman hunda keessatti kennuun itti fufas jedhan. Lammiilee rakkoo yeroo ammaa biyyattii mudateen qe'ee isaaniirraa buqqa'an iddoowwan garaagaraatti qubataniifis dursi kan kennamu ta'us himanii jiru. Dr. Liyaa Taaddasaa yeroo ammaa biyyattii keessatti talaallii COVID doozii miliyoona 8 akka jiruu fi yeroo dhiyoo keessatti ammoo dooziin miliyoona 9 fi 600,000 gara biyyaa kan galu ta'uu beeksisaniiru. Naannoo Oromiyaatti haroon baatuu Dambalee aramaa boceetiin daran weeraramaa akka jiru qooda fudhattoonni himanii jiru.
Aramaanni haroo baatuu dambal kun erga bara 2009 mul'ate asi lafa hektaara harichaa 2000 kan uwwisee fi rakkoo kana waaraan furuu fi hirmaannaa qooda fudhattootaa gaafateera Ministeerri Bishaanii fi Annisaa Taaddasaa Tarrafaa. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Bahaa aanolee godinichaa fi bulchiinsa magaalaa Baatuu kan daangessu harri Baatuu Dambal aramaa boceetiin daran miidhamaa akka jiru qooda fudhattoonni dubbataniiru. Harri Baatuu Dambal aramaa boceetiin bara 2009 irraa eegalee hanga ammaatti qaama bishaanichaa hektaara 2000 ol weeraree dhiibbaa geessisaa akka jiru ibsaniiru qooda fudhattoonni. Hara Baatuu irratti rakkoo hin jiru. Rakkoo hin boceetii akkuma argitu kana hin bociin kun aramaa bocee jedhama afaan Oromootiin. Aramaan bocee kun jalqaba kan dhufe Awaash Tafaasasii Qooqaa Hayiqirraa jedhameetiniin yaaddama. Bocee aramii kun baay'ee hamaa waan ta'eef maaliif qaamni isaa hunduu hin biqila. Yooma akka biqilee yooma akka gaheeyyuu hin beektu yooma san daraaraa yooma san jigaa. Baay'ee immoo dambaliidhaan amma bishaan kun daangaa kana hunduma isaatu aanolee reebsitti misan hundaa ganda isaanii hundumaayyuu garganda 31 akka kan ta'an caafiin tuqee jira jechuudha hunduma isaaniitti kabarii gochuutti jira jechuudha. Akka qorannoon mul'isuutti gara hektaara 2000 ta'utu aramaa bocee kanaan midhamee jira. Kallattiidhaan ammoo magaalaa Baatuu kanaan kan daangeffamu haraan kun hektaara 80tu aramaa boceedhaan qabamee jira ammaan tana. Aramaa boceen asitti akkanatti haroo kanarratti ba'uu isaatiin biqiluu isaatiin tokkoffaa haroon kun gogaa jira. Kanan dura bishaan as naannoo kanatti gahaa jiru ammaan tana mul'atu. Akkuma argitanii amma bidiruun kennallee kun raasaa jira. Galgala sa'aatii kanaa fi guyyoota sanbatan ijoolleen dargaggoonni magaalaa kenna iddoon kun iddoo bashannanaati. So ammaan tana sababa weerara aramaa bocee kanaan amma argaa jirtani. Turistoonni kana duras bal'inaan dhufaa jiran kana karaan kun gara lagaatti hin seensu waan ta'eef hawwata turistii ta'uusaa kana dura kan beekamuun haroon kun ammaan tana ammoo turistoonnis baay'ina yoo dhufanis asumatti dhaabatanii deemu seenuu hin danda'anii jechaadha. Bishaan hin argani arguu hin danda'an bishaan kun fagoo jira. Baroota darban aramaa kana naannoo magaalaa Baatuu qofa kan jiru hektaara 80 qulqulleessuuf yaalamus waan hin milkoofneef duula qaamolee garaagaraa fi xiyyeeffannoo addaa akka barbaadu qooda fudhattoonni dubbataniiru. Gidi 2009 irraa kaaseedha kan aramaan bocee haroo kanarratti mul'achuu kan jalqabe waggaadhaa gara waggaatti immoo bal'achaa haroo baay'ee qaba haroon keenya gara gogiinsatti deemaa jira waan ta'eef qaamni kana dhaga'u hunda waan humni isaa danda'uun wajjin taanee haroo kana habaraadhu ka jedhu dhaamsa dabarsuu barbaada. Ministeerri Bishaanii Fannisaa Dr. Injiinar Habtaamuu Ittafaa hara Baatuu Dambal kana erga daawwatanii booda harichi faayidaa guddaa osoo kennuu qabu dhiibbaa qaqqabsiisaa jira waan ta'eef hirmaannaa qaama hundaatiin harri kun qulqullaa'uu qabaa jedhanii jiru. Amma xaana duwwaa osoo hin taane iddoo baay'ee isaatti bal'atee jira. Akkuma jenne Qooqaa Baatuu hawaasaa iddoo biraatti iyyuu akkasuma dabalateetu garmalee bishaan baay'een jira mancaasaa jira jechuudha. Rakkoonni guddaan qabsiisaa jiru tokkoffaa maa inni oomisha qurxummii akka jiru kan hin balleessa haroo keessa kan jiru jechuudha. Lammaffaan bishaanumti kun mataan isaa gogaa deema keessaa fayyadama waan ta'eef keessa waan biraa dhufa jechuudha. Qotee bulaa dhumti bishaan kana fayyadamee jalsi fayyadamu iyyuu guddaa isaa miidhamaa jechuudha. Kun rakkoo gurguddaa isaati. Amma gaafa laallee jennu kun bal'inni kun guddaan kan inni qabatee jiru kun aramaa bocee kana qabatee jira jechuudha. Kun takka bishaan iyyuu gossamu jala waan ta'eef xiyyeeffannaa addaati kan inni barbaadu. Maal ta'u qaba falli isaa uummata hundumtuu walii galee caasaan mootummaa kan naannoo bishaan hojjetu ministeera keenya dabalatee kan naannoo jiran biiroo qonnaa eegumsa naannoo bulchiinsa harkaan jiruu fi magaalaa hundumtuu humna guutuun duula barbaachisa jechuudha. Duula sana yonnaa godhetu harka namaatii waan kana keessaa baasna. Ministeerri isaanii rakkoo kana hiikuudhaaf yeroo gabaabaattis xinxaalaa fi gamaggama gaggeessee gara hojiitti akka seenuu fi kallattii kan kaa'u ta'us ibsanii jiru. Ministeerri Bishaanii Fannisaa Dr. Injiinar Habtaamuu Ittafaa. Kana gochuudhaaf kan barbaadamu maa inni jalqaba nama barbaachisa bishaan kun jedhamu barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf qotee bulaa addaa jiru kun bishaan inni kun irrigeeshiniin fayyadama. Yoo bishaan jiraate kana fayyadama. Oomishi iddoo kana jiru hundumtuu kuduraa muduraa Finfinneetti dhiyaatu naannoo kanaatti kan ba'u. Namni hundumtuu sadarkaa sanaa yaadu barbaachisa jechuudha. Lammaffaan abbootiin qabeenyaa naannoo kana jiran kan isaan tuurizimiin dhufee hoteela jiraatee daldalanii jiraachuu danda'an qurxummiin akka isa kun yoo naa ba'e. Sadaffaan iddoo bashannanaa guddaadha Baatuun. Kun yoo jiraate rakkoo kana hiikuun immoo dirqama ta'a jechuudha kana keessaa ba'uudhaaf. Kanaaf kan amma barbaadamu maayin abbaa qabeenyaa uummata keenya hundumaa jaataannoo kanaa kan ta'e qotee bulaan hojjetaa mootummaa manni barnootaa hundumtuu duula geessuun hin barbaachisa. Duula sanaaf akka ministeera bishaaniitti nuti waamicha gaggeessan yeroo dhiyootti yeroo kana namni qophaa'ee akka nu eeggatu asumaan gaafachuun barbaada. Harri Baatuu Dambal aanota godina Shawaa Bahaa aanota 3 aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa aanaa Zuwaay Dugdaa fi
aanaa dugdaa gandoota 31 fi bulchiinsa magaalaa Baatuu kan daangessu yoo ta'u aramaan bocee kun qaama hara Baatuu hektaara 2000 ol dhuunfatee qarqararraa eegalee haala ariitii qabuun haricha goggogsaa deemaa jira. Naannoo sabaa fi sablammoota uummattoota kibbaa godina Alaabaatti piroojeektiin bishaanii Alaabaa Saankuraa harkifachuu isaatiin rakkoof saaxilamneerra jedhanii jiraattonni aanaa Weeraa Dijjoo. Piroojeektiin birrii miiliyoona 100 oliin hojjetamaa jiru kun hanqina meeshaalee ijaarsaa kan mudatee fi kana furuu fi kan hojjetan ta'uu Ministeerri Bishaanii fi Annisaa Dr. Injiinar Habtaamuu Tafaa himanii jiru. Taaddasaa Tarrafaa. Naannoo sabaa fi sablammoota uummattoota kibbaa godina Alaabaa aanaa Warra Dijjootti piroojeektiin bishaan dhugaatii Alaabaa Saankuraa Lootuu yeroo qabameef keessatti xumuramuu dhabuu isaatiin rakkoo guddaatiif saaxilamneerra jedhan jiraattonni. ከስልጤ የመጣው ውሃ ለእናንተ በለበሸኖ ይደርሳል ተብሎ 40 ሚሊዮን አለቀ። Kanaan dura bishaan naannoo Silxee irraa isiniif dhufaa jedhamnee birriin miliyoonni 40 qisaasame. Ammas piroojeektiin kun waan fiixa bahu natti hin fakkaatu. መፍትሄ እኩል በጋራ ተነስቶ ይሄ መፍትሄ ለዚህ ህዝብ ቢፈለግለት እንዴት ይጠፋል? qaamni dhimmi ilaalu waliin ta'e akkamitti furmaata fiduu dadhabe akka bishaan kun nuuf xumuramu ni gaafan. ውሃ በመታጣቱ እጃቸውን ሳይታጠቡ በሶፍት አድርቀው ነው ሌላ እናት የሚያዋልዱት ማለት ነው። bishaan dhabamuurraan kan ka'e ogeeyyonni fayyaa dhiiga sooftiidhaan qulqulleeffatanii haadholii deessisaa jiru rakkoo hamaa keessa jirra. Birri miliyoona 100 fi miliyoona 1 ijaaramaa kan jiru piroojeektiin kun uummata 60,000 ol tajaajila jedhamee eegamus rakkoo ujummoo fi hanqina meeshaalee elektiroomakaanikaalaatiin harkifachuusaa piroojeekticha ijaaraa kan jiru dhaabbanni ኮንስትራክሽን hojii bishaan naannoo sabaaf sablammoota uummattoota kibbaa ibseera. ስራዎቹ ኦልሞስት ወደ መጠናቀቁ ገብተዋል። እርግጥ ተወሰነ ጊዜ የፈጀው የኤሌክትሮሜካኒካል ችግር ነው ነበረው። hojiin kun amma gara xumuraarra gaheera. Kan yeroo nutti fudhate dhiyeessii meeshaalee elektiroomakaanikaalati rakkoo dhiyeessii ujummoo akka biyyaatti nu mudate amma garuu bitameera. Ni xumurra guyyaa 45 keessatti. Piroojeektii kana kan daawwatan Ministeerri Bishaanii fi Annisaa Dr. Injiinar Habtaamuu Tafaa qooda fudhattoota erga mariisanii booda rakkoo piroojeektichaa kana akka furan dubbatanii jiru. አላባ ሳንኩራ ሎቱ የሚባለው ፕሮጀክት የተጀመሩ ስራዎች ጥሩ ጅምር ያላቸው ቢሆን የሚሰራው በመንግስት ተቋራጭ ነው። Piroojeektiin bishaan dhugaatii Alaabaa Saankuraa Lootuu jedhamu kun hojiin eegalame gaarii ta'us dhaabbata ijaarsaa mootummaatu ijaaraa jira. Rakkoo hanqina ujummoo hanga isaan mudate ni furraaf hanqina meeshaalee elektiroomakaanikaalaa qaban adda baasanii yoo nu gaafatan ta'e ni deeggarra. Dhaabbanni piroojeektii kana ijaarus ariitiin xumuruudhaaf qooda isaa fudhateera. ከአንድ ወር እስከ 45 ቀን ባለው ጊዜ ውስጥ ያንን ፕሮጀክት እናጠናቅቃለን ብለን ነው ያየነው ማለት ነው። Rakkoo bishaan dhugaatii akka biyyaatti jiru furuudhaafis Ministeerri Bishaanii fi Annisaa maallaqa gargaarsaa biyyoota alaatii argamu qofaatiin piroojeektii ijaaruu qofa osoo hin taane rakkoo akka biyyaatti jiru kana keessaa bahuudhaaf teekinooloojii xixiqqaa biyya keessaatiin furuuf Inistiitii teekinooloojii bishaanii waliin hojjetaa akka jiran Dr. Injiinar Habtaamuu Tafaa ibsaniiru. ትልቁ ወደፊት ግን ማድረግ የሚገባንና እንደ ሚኒስትር ይዘን ያለን እስከ መቼ ነው ከውጪ ባለው ድጋፍና በብድር ለማህበረሰቡ ውሃ እናስገባለን የሚለው ፓርት በጣም አጠያቂ ነው ማለት ነው። Dhimmi guddaan fuulduratti nuti akka Ministeerri Bishaanii fi Annisaatti hanqinni bishaan dhugaatii uwwisni isaa gadi aanaa waan ta'eef liqii fi deeggarsa biyya alaatirraa argamuun qofaa rakkoo bishaan dhugaatii jiru hiikuutii hin dandeenyu. Amma teekinooloojii biyya keessatti kalaqaman Inistiitiyuutii misooma teekinooloojii bishaanii keenyan sadarkaa manneen abbootii warraatti akka ganna dhufuu irraa eegalanii bishaan kuufatan taasisuun hojii eegalleerra. Daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabanne son xumuriin hangafoota isaaniin si yaadachiisa. Haleellaa TPLF'n lammiileen Afaariif naannoo Laarraa Buqqaan deeggarsi ga'aan isaaniif taasifamaa akka hin jirre himaniiru. Miidiyaaleen lixaa ololaa fi oduuwwan sobaa tamsaasan dhaga'amtummaan biyya isaanii keessatti qaban hir'achaa jiraachuun himamee jira. Naannoo Oromiyaatti haroon Baatuu Dambal aramaa boceetiin daran weeraramuun himameera. Kanneen ijoo yeroo kanaaf qindeessine ture kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qindeessine kana mammaatti daawwattan ture. Oduu isinitti muunsi waliin turtii kan hin taasise Abaaboo Maammooti turtiin waliin qabattaniif galanni keenya guddaadha yeroo gaarii.